Gaariidha. درسنا اليوم، درسين كينيا guyyaa درسي رياض الصالحين، باب الاقتصاد في الطاعة. Baaba jechuudha gabaabbachuuti xaa'aa keessatti baaba jedhurra jirra jechuudha. Baaba likkii ta'uuti jechuudha. Hadiisa afurtamii dhibbaaf afurtamii saglaffaa irra geenyeerra. Waan Abii Juhayfataa, Abbaa Juhayfaa irraan si odeessaa, Wahaab ibni Abdillaahi, Wahaabii ilma Abdillaahi irraan si odeessa jennaan. Radiyallahu anhu, Allah jibbana sarraa fageessu, qaala ni jee. أخى النبي، اللهم صل على محمد وسلم، walitti obboloomse ergamaan Rabbii, walitti obboloomse jennaan walitti obboloomse, obboloomse, walitti tokko godhe jechuudha. Bayna Salmaana, gidduu Salmaanii fi wa Abi Dardaayi, gidduu Abbaa Dardaayi jennaanii tokko godhe. Jara lamman tokko taasise, isin obboleessa jedheen. Gaariidha. Fazaara ni dubbise duuba. Suleymaanu, Suleymaanoon ni dubbise jennaan, Suleymaan ni dubbise yaa'ee. Eenyuun dubbise jennaani? Yaaboo, Suleymaanoon ni dubbise jennaani. Eenyuun dubbise dhiiroo? Abbaa Dardaayi, Abbaa Dardaayi ni dubbise. Fara'aa ni argee Umma Dardaayi, haadha Dardaayi ni argee jennaan, haadha Dardaayi ni argee. Salmaan dubbisuu deeme Abbaa Dardaayi, Abbaa Dardaayi biraa jechuudha. Umma Dardaayiin arge jechuudha, haadha manaa Abbaa Dardaayi. Mutabazzilatan, gufuftuu kan taate jennaani, gufuftuu kan taate. Gaarii haala jechuudha gufuftuu jedhanii, haala jechuudha hin dhiqannes hin dibannes, haaluma jechuudha gadi of qabdee jirtu. Faqaala ni jedhe, faqaala Salmaanoon ni jedhe, maa shaanuki, maali yaadni kan kee, maali haalli kan kee jennaan, maali haalli kan kee, maal haalli kee, maal taate jedheen. Isa siin akkasumatti mutabazzilaa taatee, gufuftee, gaarii haala of hin qulqulleessinetti, haaluma jechuudha yaaddoftee jirtutti argee. Faqaala ni jedhe, maa shaanuki, maal haalli kan kee? Qaalat ni jette, akuuka, obboleessa kee Abaddardaayitu jette, laysa lahu haajatun, haajaan tokko isaaf hin jiruun jette. Baroon isiin dufuftee teessuuf bar waan biraatii bar. Subhaanallah. Laysa lahu haajatun, isaaf haajaan hin jiru, haajaa tokkoon qabu, dantaan qabu jennaan, giroon qabu bar jette. Fi duniyaa, duniyaa keessatti giroon qabu yaa'ii, duniyaa keessatti giroon qabu, haajaa tokkoon qabu, haajaa tokkoon qabu jennaan duniyaa keessatti yaa'e. Fajaa ni dhufe Abu Dardaayi, Abu Dardaayi ni dhufe. Fasanaa ni hojjate, fasanaa hojjate jechuudha, lahu isaaf, xa'aaman, nyaata hojjate. Akkas jechuun nyaata hojjechiiseef. Amma gaa Abu Dardaayin dhufee isiidhaa haala Abu Dardaayi itti himee jiru dhufee nyaanni hojjetameefii jechuudha. Faqaala ni jedhe Abu Dardaayin lahu Salmaaniin ni jedhe, kul, nyaadhu, fa innii saa'imuun, ani nan soomaa, nyaadhu gaa jeen. Alaa ani nan soomaa jiraa, nyaadhu jedheen. Keessummaadhaa bar inni inni nyaadhu jedhaanii jiru kun obboleessa isaa isa dubbisuu dhufe kanaan nyaadhu jedheen. Atoo annan soomaati. Qaala ni jedhe Suleymaa Salmaan, maa ana, ani waan taane bar, bi'aakilin, kan hin nyaadhu hin taane jedheen, kan hin nyaadhu hin taane, hattaa ta'akula, ammati nyaattutti hin nyaadhu anis jedheen Suleymaan. Salmaan jechuudha. Ammati nyaattutti anis hin nyaadhu. Maa ana jechuun ani waan taane, bi'aakiliin, kan hin nyaadhu waan taane bar, hattaa ta'akula, amma ati nyaattutti. Fa'aakala ni nyaate gaa. Eenyu? Abu Dardaayin. Didee kaa Salmaan. Kakate, wallaahi nyaadhu ammati nyaattutti. Maa innatti soomaartu sunnaadha miti. Abu Dardaayi kanatu jedhan walitti aansee irma sooma jedhanii bar. Waan tokko isii birallee naqu, haajaa isiillee hin baasuufi. Subhaanallah, sooma bira. Guyyaa soomaa ola halkan dhaabataa bula. Isiin illee akkasuma nagabuma teessi jechuudha. Falammaa kaana, ogguma ta'e, allaylu, halkan ogguma ta'e, zahaba ni deeme. Abu Dardaayi, Abbaan Dardaayi ni deeme. Yaquumu, dhaabbachuudhaaf deeme. Abu Dardaayin ilaa achiin guyyaa sana nyaachisee miti, Salmaan bira oolee halkan ga'ee jennaan irbaata nyaachisee ka'ee Abu Dardaayi ni deeme. Eessa deeme dhiiroo? Yaquumu, dhaabbachuudha. Salaatuudhaaf deemaa bar. Faqaala ni jedhe eenyu? Suleemaan, Salmaan. Lahu abbaa dardaayitiin ni jedhe. Nam rafi jedheen. Rafi. In salaattu har'a jedheen. Salaatamaa bula gaa dhaabbataa bulta miti ati jedheen. Warra keellee tokko hin laaltuuti. Fanaama ni rafe Abu Dardaayin. Summa zahaba. Ammas eeganaa summa qaamaadha jedhan. Summa qaama eeganaa ka'ee dhaabbate. Eeganaa ka'ee deemee yaquumu dhaabbachuudhaaf jechuun eeganaa ka'ee dhaabbate dhaabbachuudhaaf jechuudha. Leeylii dhaabbachuudhaaf ka'ee deeme gaa. Faqaala ni jedhe ammas lahu Suleemaan sun faqaala Suleemaan Salmaan ni jedhe lahu Abaddardaayidhaan nam rafi. Falammaa kaana yaruma ta'e jechuudha. Min aakhiri laylii macarrashaa alkaniirraa yaruma ta'e booda alkaniirraa aluma ta'e ji'a sa'aatii sagalii walakkaa sagalii taluma achi siqu qaala ni jedhe Salmaan. Qum ka'i dhaabbadhu al'aana amma ka'i dhaabbadhu jedheen. Fasallayaa ni salaatani jamii'an lama ta'anii salaatan jama'aadhaan. Abu Dardaayin ni salaate Salmaanillee wajjinumaan salaatan. Faqaala ni jedhe eenyu? Faqaala lahu Salmaan Salmaan ni jedhe Abu Dardaayiidhaan inna lirabbika rabbii keetiif ta'aadha. Alayka sirratti haqqan haqatu tahaadha bar rabbii kee irratti rabbii keetii fi sirratti haqatu tahaadha. Akkas jechuun rabbiin keellee haqa sirraa qabaa bar. Wa inna linafsika alayka haqqa nafsii keetiif illee sirratti haqatu jira. Nafsiin keellee haqa sirraa qabaa. Wali ahlika alayka haqqan Ahlii keetiifillee sirratti haqatu tahaadha. Ahlii keellee warra kee fa'aa jechuudha. Warri keellee bara akka sirraa qabdii bar. Ilmoon keellee akka sirraa qabdii bar. Taphachiisi ilmoo keellee dhungadhu. Ilmoo keellee abbaa ilmoo koo jedhii taphachiisi. Haqa kunillee warri immoo gaazexaa haqa guddaa qabdi. Fa'uuxi kenni kulla dhii haqqin haqqa cufa saahiba haqaatii haqa isaa kenni. Kulla dhii cufa saahiba haqqa haqaatii haqa isaa kenni jechuudha. Akkas jechuun hundaafiyyuu haqa haqa jaraa guutiifi. Ahalii keetiifis ilmoo keetiifis rabbii keetiifis nafsii keetiifis haqa haqa isaa kenniif. Nafsiin isaa maal? Rafuudha. Rabbii hoo sagaduudha, soomuudha. Ahaliin hoo waan barbaachisu kennuudhaaf jechuudha. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam akkanatti gorsee ka'e ergamaa rabbiitti dhufe. Fazakara ni dubbate Salmaan. Zaalika sana ni dubbate lahu ergamaa rabbiitiif dubbate. Faqaala faqaala nabi sallallahu alaihi wasallam fazakaraan eenyudha? Abu Dardaa'itu dubbate. Ilaa fa'ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiitti dhufe Abu Dardaa'iin fazakara ni dubbate zaalika sana lahu Abu ergamaa rabbiitiif dubbate. Faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni jedhe sadaqa Salmaan dhugaa dubbate Salmaan jedhe dhuguma akka Salmaan jedhe dubbiin jedhe. Rawaahul Bukaarii Bukaarii hadiisa kana odeessa. Hadiisa kanarraa wanni nuti argannu maali jennaan Namtichi Abba Dardaa'i kuni galgala akka muluu salaataa bule sagalgala jammar guyyaa immoo soomaa oola. Haqa aalii balleesse haqa ilmoo ofii balleesse. Haqa Rabbiin guutaatti. Hadiisa kanarraa wanti nuti fudhannu maali? Iqtisaadatti jiraachuu gabaabinaan. Giddugaleessa jiraachuu jechuudha. Sa'aatii sagalitti kaatee salaattee isa kaan rafuu aalii kee kaddamuu jechuudha waan barbaachisu kennuufi. Sanarraa hubanna jechuudha diinni kun nu dammaqsa gaa akka jechuudha nutiin kun of dagannee bakka tokko hin jiraanne irratti. Hadiini 150ffaan waan Abii Muhammadin Abdullah ibn Amrin Abbaa Muhammad irraa Abdullah ilma Amr irraan si odeessa ibn al-Aasi ilma Aasii kan ta'e jennaani radiyallahu anhu Allaan jibbana isaan lamaan irraa fageessu jennaan sababa dalagaa isaan irraa jaallatuutiyya qaala ni jedhe Abu Muhammad Abdullah ibn Amrii ni jedhe Ukhbira nabiyyu Allahumma salli ala Muhammad ergamaan rabbii ni odeeffame ni odeeffame akkas jechuun ni odeeffame jechuun itti himame jechuudha. Ukhbira jechuun itti himame ni odeeffame ni odeeffame jechuun itti himame. Ergamaan rabbii anni an aquulu nan jedhe jechuutti itti himame. Een Amri ibn Aas ni jedhee bar yaa ergamaa rabbii jedhamee itti himame. Wallaahi rabbitti kakadhee la asuumanna nahaara guyyaa muluu nan soomaa jechuutu itti himame jedhe. Anatiyyuu wallaahi guyyaa muluu soomaan oola jedheen kakadhe jedhe. Wala aquumanna layla nan dhaabadha halkan guutuu. Wala aquumanna Nan dhaabadha. Allayla halkan maa cishtu amman jiraadhe keessatti amman jiraadheeni halkan guutuu dhaabataan bulaa guyyaa guutuu mosoomaan oola jedheen kakadhe jedhe. Kakaa kakaa kiyya sanaatu rabbii ergamaa rabbiitti himame jedhe. Subhaanallah. Faqaala ni jedhe ergamaan. Faqaala Rasuulullah Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ergamaan rabbii ni jedhe. Anta ati alladhii isicha taquulu jedhu miti zaalika sana. Isicha halkan guutuu dhaabbadhaan bula guyyaa mosoomaan oola jedhe sana miti jedheen. Zaalikaan sun eessatti deebi'a? Mazkuura sanatti deebi'a. Laa asuumanna nahaara walaa aqumanna layla maa ashtuutti. Faqultu nan jedhe lahu ergamaa rabbiitiin. Qade qultuhu dhugumatti jedheeran jedhe. Yaa bi'abii abbaan kiyyaa anta ati wa ummii haati kiyyallee yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii fidaa kee haa ta'anu jechuudha. Bi'abii abbaa kiyyaan ati haadha kiyyaan fidaa kee haa ta'anu jarri lamaanuu jechuudha. Bi'abii anta ummii jechuun fidaaka jechuudha. Akka namni keenya fidaaka yaa rasuulallah jedhaa oolaa jiru kan gaafa san abbaa kootiif haati koo mata bita kee haa ta'anu jedhe. Jedheera jecha kana jedhe. Akkanuma hin jedhe yaa ergamaa rabbii jedheen. Qaala ni jedhe ergamaan. Fa'innaka ati lan tastaxiicu hin dandeessuu bar jedheen ergamaan. Zaalik sanan dandeessuu guyyaa muluu soomtee halkan muluu dhaabbataa buluu hin dandeessuuti. Fasum soomi wa afxir faxari soomiitii furii jedheen. Wanam rafi waqum dhaabbadhu. Akkas jechuun guyyaa tokko soomi guyyaa tokko furi. Yeroo tokko rafi yeroo tokko dhaabbadhu malee walitti aansitee halkan muluun dhaabbadhaa bulaa guyyaa muluun soomaa oolan jedhin hin dandeessu. Wasum soomi mina shahri ji'a tokkorraa salaasata ayyaam guyyaa sadii soomi jeen ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa sadii. Ji'arraa guyyaa sadii soomi jeen. Yaa Allah ji'a keessa. Fa'innal hasanata fa'innal hasanata toltuun bi'ashri amsaalihaa kudhan fakkii isiitiin namaa qabama kudhan fakkii isiitiin namaa qabamaati 30 ta'e isii qabamaa jechuu isaati. Ji'a keessaa guyyaa sadii soomi. Wazaalika sun mislu siyaami dahari. Wazaalika ji'a keessaa guyyaa sadii soomuun mithlu fakkii siyaami dahari waggaa tokko soomuuti. Ji'a keessaa guyyaa sadii soomnaan akka nama waggaa tokko soomeeti jechuudha ati ganaa. Akkanatti soomii jeen. Qultu nan jedhe fa inni an axiiqu nan danda'aa bar afdala min dhaalik kan kanarra caalu nan danda'an jedheen jedhe. Kan kanarra caalu afdala caalaa min dhaalik ji'arra guyyaa sadii soomuu rallee nan danda'a yaa ergamaa rabbiin jedheen jedhe. Qaala ni jedhe ergamaan fasum soomi gaa eega kana ta'e yawman guyyaa tokko soomiiti wa afxir faxari yawmayni guyyaa lama. Guyyaa tokko soomiiti guyyaa lama immoo faxarii naan jedhe. Subhaanallah. Guyyaa tokko soomii guyyaa lama faxari. Qultu nan jedheen fa inni an axiiqu nan danda'aa bar afdala min zaalik sanirra ka caalulleen hin danda'a. Guyyaa lama faxaree guyyaa tokko soomuurrallee nan danda'a yaa ergamaa rabbiin jedhe jedhe. Qaala ni jedhe ergamaan fasum soomi gaa eega kana ta'e yawman guyyaa tokko soomiiti wa afxir faxari yawman guyyaa